Hin kennin. Eega. Ee ammoo. Abboo maal godhaa jirta? Biqiltuun dhaabaa jira. Biqiltuu dhaabu moo dur biqiltuu dhaabu moo alaabaa dhaabu? Alaabaa nama kan dhaabbatu nuti bineensatu rakkata jiraanne bineensa gabrummaa jala jira bineensi misoomsuudhaaf taane. Maali Bineensi biqiltuu kana misooma yeroo dheeraa misoomsaa turre misooma kana waa bu'aa isaan agarre. Akka jira malee guddaa guddachaa jiru biyya faranjiitti. Yeroo alaabaa dhaaban malee amma yeroo biqiltuu dhaabanu miti. Guddaan isaa nama faayidaa namaaf bu'aa qabaa gurgurataa jira biyya faranjiitti biyya chaaniyaatti. Kanaaf biqiltuu Xixiqqaa immoo bineeyyiitu jalatti baqataa bineeyyiitu bilisummaa dhabee jira isaan bilisummaa baasuudhaaf qophii jiru yeroo hundaafuu. Amma gaa alaabaa dhaabuu akkam jetta? Alaabaa ammaa nuti siidaa Minilik alaabaa dhaabuu nuti keenyaaf alaabaa namni haa dhaabbatuuti. Yaadannoo gooticha keenya Minilik fa'aa akka Haile Sillaasee fa'aa siidaa isaanii dhaabuun dirqama. Keenya hoo kan Oromoo? Kan Oromoo Oromoo dhaabbata. Akka fedhan isaaniiti. Haa ta'u gaa. Amma yeroo bosonaati. Mandu'a.